Akkana cabxee jirti, akkana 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 jennaan bakka hedduu takka azzanee. Anyways, sheeka islaamaa bira geesse. Akkasi bakka sheeka islaamaa bira giseen geessu, ishii bakka rakkoon qabu, ati garuu tiyaadii insiin jinni heerumte yeroo duraatiif jirti, namni maal siin jaa minaamin naan jee. Bakka akkasitti bakka. Kana bakka wanni je'uun barbaadan jeen, fayyisuun barbaadan jeen. Akkas taanaan jinniin baqiidha naan jee, ka baqiin balaa naan jee, waan ati feete san siif godha. Ayyi akkasi maashaallah naafillee godhe. Akkasitti har'aan tana biyyaa lakki oolmaa inni achi oolaa bultii garuu ka wajji bulla. Isaan ni qabanii, mikaambii qabanii bara akkuma keenya dalagatanii, ni deemanii, ni dhufanii, ni salaatanii, rabbi isa waa hunda ni godha akkuma keenyatti. Yaa. Jinni takkaffaa qabeenya inni qaba akkuma keenya dalagattuudha. Okay? Wallahi jaalala nama darani namaa kannallee, by the way. Jaalala namni immoo nama namaa kannu daran namaa kannaa. Bakka irraa gammaddellee. Garuu ka akka ilmoo namaatti onnee nama hin cabsu. Inshallah jinni takka malee hin heerumtu, by the way. Oguu takka malee hin heerumtu. Yaa. Sanifi nasi jala. Akka maqaa isaa eenyinni? Waliin taana gaakkatti. Moroni. Maaree akka alla waa hunda ati yoo na kafachiistee dadhaja, ati kofuu qofaa amante beektu, yoo na kafachiistee sumbota komantii waan amantu kan siinii himuu danda'a feeti hin kafadhu ati. Ume reefu si kakadheen amma uggumee kakadhe 7 kakachuu guyyaa bara. Ati amma hinaaf akkan si godhu bakka dhiisi, kan inni naaf himuu beeku wanni hundi hireedha bara duniyaa tanarra. Mube jinni na fuudhe. Jinni jechuun, by the way, bareedaa laal, akka keetiin nama jigu, akka keetiin dhalaadhaan achi garagalillee hin jiru laal, inshallah jeenarra taa'allee. Akkam jechuun jinni wal fuunee mubee nagarta ishaan bakka messengeraan dawwalee ture wanni ija garuu maaskii uffata fuula isaa irratti. Yaa maaliif yaa wanti wanti Museen fitiin jira nama wal baree maaliif ni beekta, nama kana ni dheeysanii sharrii qaba jedhanii yaadanii wallahi akkasi narmaafuu sirriitti wanni jirti. الاتجاه نحو الطريق المنحدرة. Dhageessee walillee barsiisuu. Adda addummaan namaa jinni xiqqishoo wanniidha, bakka wanni isaa uumama isaa ka alaa jechuudha. Uumama isaa ka alaati. Malee hundinuu akkuma keenyaati. Wanni hundinuu. الاتجاه نحو الطريق المنحدرة. Normalatti nama gartee wanni jira bar mukasiifannu jira, sheeni wal agaruu ni dandeessaati. Garuu nama normala yoo ta'e agaruu hin dandeessu yoo ifa qabaatte malee, san akka dingatatti. Yoo ati jaartii takkiin jaarsa jinnii taate garuu akkuma normal akkuma namaa wal agarta, mukasiifannantu jira. Mukaati qabattu jira. Siif galee? Nama ulfaata hamaan rakkoo qaba. Ayinuma jiru. Namni jaldeessa irraa hunda lunkaan ilmoo namaa. Faayidaa irraa dhiisiti. Baay'ee wanni hundi isaanii akkuma keenya, wanni hundi isaanii, namni bas aqlii isaaniitu fastidha. Hizbii qaban, biyya qabanii bar. Maal taate isaa bubeetiin amma nuti hin jirtu. Innaa bakka wal bartaanii war seentan. Ee, nageessanii ati si jammar laazim wa'ada seentu jira. Maaliif isaan akka hin kayyanne? Amma fakkeenyaaf naas si hima. Sheekota ummata diamondii guuru kana gartee gaara keessa isaantu guureetti fidaa bar. Khiyaanaan fedhan, never khiyaanaan fedhan. በጭራሽ khiyaanuman fedhan. Gaafa gabbaa ni jira. Wallahi la'aziim, jinniin dhalaa keessaafoo ni bareeddi. Amma aleesh ni bareeddi. Irra guddaadha isaaniif. Maal wala akkasii gubbaa kun maa seensista nama duratti? Yaa annam addaan bakka simmeetaa ta'e waan jiru siin himuu beekte an haqiiqaa if keessaa baasaa. Innaa isaan irra guddaan isaanii wal fuudhan. Yoo nama ikhlaasa qabaatu ta'e, tokko tokko gartee nama ikhlaasa qabaatu ta'etu ilmoo sheekaa dhalaa keessaa fuudhu. Dhugumaan baana, wallahi ilmoo sheekaa fuudhu. Maaliif understand gooti hin dheessitu. Siif galeemi? By the way, jinniin nama guddaatu irra guddaa sheexaana malee kan islaamummaa guddoo. Islaamummaa si yoo ta'e, wallahi jinniin akkuma keenya salaattee, soomantee, dalagattee jiraatti. Miskiinaa jira, tujjaaraa jira. Abbaa keessa gaafa makiinaalee sitti hin kijibu. Maaliif makiinaa hin qaban? Isaan sa'aata akkatti kiiloomeetira meeqatti bar liboo ijaa takkatti baraati Jiddarraa Marqaa gayaa bar liboo ijaa takkatti. Maal taateeti? Jireenya gaariin jiraataa jira. Subhaanallah, subhaanallah, gizee takka takka namni waan ifii fedhu osoo hin ta'in waan Rabbii kaayef san eeguu qaba. Siif galee? Ati siif galee jira waan hin jettu? Haadha abbaan ni jiranii. By the way, ilma jinniin wal hortaanii baay'eedha, garuu bakka takka hin ta'an, state takka irra hin ta'an. Ni beektaa, mangana adda faca'an, state takka irra hin ta'anii. Jinniin ikhlaasa qabdi. Yaa ijoollee keenya keessaafuu ijoolleen dubara yoo as jiraattan, jinni akka tasatti illee yoo argattan heeruma, akka dhiiraatti isin hin cinqamanaamneef. Bakka akkas hin cinqamu namni jaalala.